Sadarkaan ma'aad akki gara Rabbiitti nu deeffamnu ba'ada barzakh irraa kaanee gara ganda akhiraa isa xumuraatti deemuu keessatti akka as deemu kanaa gurra naa kenna. Waahid al-ba's wan nushuur. Qabrii keessa akka billaacha yeroo gannaa lafti jiidhe bakka jiranuu ol yaa'uudha durri. Wal ba'as wal nushuur. Ba'asii jechuun qabrii irraa ka'anii faca'uudha. Iddoo hunda jiran ol raammisee ol yaa'uu iddoo jiru. Lubbuun qaamti lubbuutti deeffame. Lubbuun qaamatti deeffame jechuudha. Eddee jiru yennaa xurumbaa lammaffaa iyye fa'idaa hum qiyaamun yanzuruun. Ijjis qaamtis muluun itti deeffamee qabrii keessaa ol yaa'ani akka gaafa gara haadhaa keessaa gadi baanutti. ورد في حديث البخاري عن النبي صلى الله عليه وسلم يحشر الناس يوم القيامة خلقين قيا قياما هن كافة من قبري جرا كيسا حفاة عراة غرلا غير مختون. Miilattis waa tokko waan kiiwwatanu hin qaban. Qaamattis waan uffatanu tokkollee hin qaban. Qaamti jaraas dokooroon hin jiru. Akkuma garaa haadhaa keessaa gadi bahanitti. Faqaalat Aisha radiyallahu ta'ala an. Giiftiin Aishaan yaa salphina keenya jette. Yaa badiisa koo jette. Ar-rijaalu wan-nisaa yaa Rasuulallah. Dhiirri dubartiinis walumaan qullaa waluma keessa yaa'uudhaa jedhan. Nuu biyya duniyaatti isa tarannee qopha qophaayyuu achi walirraa eeggataa deemna. Gaafa sana dhiirri dubartiinis qulluma wal yaalaa yaa'uudha jennaan. Faqaala Nabii sallallahu alaihi wasallam Rasuulli deebii isaan kennatti al-amru ashaddu min an yuhimmahum zaaki. Dubbiin gaafasii isa damma jedhaattu sana jara yaadachiisuurra jabaadha bar jedha. Eenyuun yaadate awraa walii ilaala. Dhiirri dubartiin eenyu wal yaadate awraa walii ilaala hundinuu hojii ofii naa baasa moo naan baasuu malee nam tokko qaqqabee wal ilaaluun hin jiruu dhiisa akkasii miti jedha dubbichi jabaadha. Akkasitti qabrii keessaa yaa'a namni jechuudha. Quraana keessatti hamma ummanni keedatti toobatanuufi hamma ati jara keessa jirtuun azaabatti hin buusu jedha. Innuu marqabati isa kana. Nuhoo qajeelleen dhumne, nuhoo karaatti hin deebine, Rabboon baallame, sii jiru ummata nazzabu jedhe, nummoon qajeelle ganaa. Nu azzabuudha moo inni isaan hin du'an jedhaattanuuf. Rabbi baallama qaba, nu qajeellee dhumnee kaanaa yoo deemu ta'e deeman malee haala nu akkana jiratu hin deemanu. Malee hin du'anu miti. Bakka inni nassabintu jira jechuudha. Inni bakka kana qoo Qur'aana irraa hassabaa. Qajeelumni keenya siichi hafee jira kunoo bitaa mirga siichi lolamaatti. Kanarraa kaasee Abaa Bakriin fila bira dhiyoo gabbe. Malli jira bira jiran kaabadeera. Umar giiduu qabaataadha aangoodhaan nama meeqa galcha nama kuffisee nama fixuu danda'a isaa seefii baadhata. Isaa amriin harkaa badeera inni nuu dhama'eera. Fuuldura dhaabbatee akka namni walitti goru dhabee dhaabbatee tokkoon kan kee rasuulaan hin du'e jedhe. Du'aan si'i. Umarii akkana aaru eenyutti dhiqa? Umarii akkana dallanu eenyutti siqa? Isaawuu dallansuu gubaati malee dhagaani miti. Harkaa baduudha. Abaa Bakrii bakka bakkeedhaa barbaadamee dhufu Umariin achumatti dhiise nama isa kukkufee ciisus achumatti dhiise. Akkas rasuulan du'e. Wayyaan irra fuufamanii ciisaa wayyaa isaan irraa fuudhee fuudha isaanii dhungate. Tibta yaa Rasuulallah hayya wa mayyita. Bareeddeettaati fayyummaan keetis. Duuti keetis. Jedhee wayaatti deebisee ka'ee nama tokkoon hin haasofne kunnooti minbaratti jira. Asii minbaratti darajaa lama olitti bahee khutbaa jammaree fahamidallah hawaasna ale. Rabbiin hammadee sanaa godhee ka'e eeganaa amma ba'du jedhee ka'eeti man kaana minkum ya'budu Allah. Namni isin irraa Rabbiin gabbartan taatan. Fa inna Allah hayyun laa yamuut. Rabbiin du'u. Jiraata. Duutitti hin dhufu. ومن كان منكم يعبد محمدا فإن محمدا قد مات. Isin keessa yoo jiraatu ta'e namni Muhammadiin gabbaraattan. Muhammad deemeera jedhe, du'eera jedhe. فسقط من يد عمر السيف. Seefiin harka Umar irkaa bu'ee. وحينما أخبر عمر رضي الله تعالى عنه، عمر yenna odeessu، ما حملتني رجلي، miilli koo na baadhachuu dadhabde jedhe. Hoggan kana dhagahu فسقطت dadhabu. Miilli koo na baadhachuu dadhabnaan achumaanan kufee ardii irratti jedhe. Seefii miti, miilli nuu na baachuu dadhabde jedhe. وحينما أخبر هذه المصيبة أنس بن مالك خادم رسول الله، أنس بن مالك وقام مصيبة كانت تدمه، waan duniyaa irratti zaatii Rasuula Rabbii ardii Madiinaatii fi biyya duniyaa ibse nutti meeti, waan darbii Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam ardii duniyaa dukkaneesse nutti hime. لما دخل النبي صلى الله عليه وسلم المدينة، رسول ربي على سان بيا مدينة رفني سينانو، أضاء كل شيء، wanti hundinuu dhufaatii isaaniitiin ardiin hariin ifte. Ardiin Madiinaa kun iftee, wanti gaggaarii hundinuu ife jedhe, nawwaran. ولما مات النبي صلى الله عليه وسلم، على رسول ربي immoo ganda akiraa jiru, ardiin Madiinaa hundinuu itti dukkanoofte. ومما أخبر أيضا، أمس وأن كنا بموت النبي صلى الله عليه وسلم، رسول الله du'uudhaan xinnaannee faanti nurkaa badee, akka bineensa xixiqqoo, akka sa'aalib, bineensa nama bineensa gurguddaa sodaatu, bineensa bibbicuu jirti, akkas taane. حتى شجعنا، amma Abaabakriin nu cunqursee, nu jaynoomsee، فصرنا كالأسود، deebine jaynummaatti deebine. Bulayyan kiyya, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam biyya duniyaarraa fixee, sharrii ummataas himee, khayrii ummataas himee, ka'ee ganaa ganda akhiraa deeme filachiifamee malee, wanni isaan dhiisanii deeman tokko hin jiru. تركتكم على محجة بيضاء، mangadii qulqulluudha ta'e isin dhiisee hin jiru. Tokko dabiifni jiru, mangadii qulqulluu adiirra ta'e isin dhiisee, halkanii guyyaan isaa tokko dukkanan qabu irra deemaa, isarraa dabnaan hin jallattanii nuun jedhan. Jallinna nutti uumame kun hundi isaa hawaadhaaf nafsiidha malee jechuudha, wanti Rasuul Rabbi nuu dhiise tokko. Kee jabaadha, of jabeessi, karoora haaraa baasii milkeessi, waan har'a hojjuu yerootti hin kennin, har'uma hojjadhuuti xumurii, har'a karoorsi kaayyoo si dura dafii milkeessi.